dawaan tiyyatuun dhamaaftee jirti intalala. Dhamaaftee jirti. Irra jabaadhee gartee. Qoodhigaa sagalee tiyyatanillee hin dhageenye beekamnaan ta'e. Jabaadhee. Mucaa. Dhugaa jabaadhee. Asin naa qoodhigaati. Lalisii lala waan sangartala qaawuma kanaan achi lala. Lan intala sallaa. Eenyu kudhata akka fa'u maal jettan san? Beewwan. Maal kudhata akka Ani beewu. sammuu naa qabdee sun kaa. Ani beewu. Maaliif dhaabbattisa baaltoon jijjiiratu sun? Lala qallina san gartee isii dhalaa suulaan. Raastee birraa amma akka goonu kaa dubbii. Niitiin akkam goona. Bishaanitti facaasa. Caqas irra deebisi. Ni waraaba. Shayitichatti hin geesse waraaba. Ni waraaba. Dhaabbattee gaafa cicciftii bara. Bishaan samsam. As deebisi. Ittiin bana. Akkana narraa godha haa amma ka'e garaan na gubate. Mooraa kanaan ta'e. Asii bakka itti cabdu malee. Hordoftoota keenya olaal. Sodaatee sagalee keenya tanaan Bishaan dhageessu. akkana lafa irra. Akka dhageessee akka dhageenyeen godhee bara. Maal taate? Laalli talaala bakka dhaabbattu laa. Siifin irraa banaa'u yoo qacoon labbannee laalala. Intalti tun gadi hin teessu hin dhaabbattu hin ciiftu hin raftu siin jedhan. Rakkoon sii maali? Akkanuma dhaabbatti jedhan intalti. Yeroo hunda. Yeroo hunda akkanuma dhaabbatti. Laalamma qalleena san gartaa bakka isin dhaabbatu. Fuuloon banatti. Daawwattoota ulaalaan qaawwata qaanaa. Yaa ulaan itti waliin bal'isin gaa. Ilaalu sittiin banuus. Ulaa waliin banin gaa. Ifii tolfattee. Ammaas gaa sirratti utaalteeti yoo dubbiin jabaatte. Ayaa lakkee. Yoo dubbiin jabaatte irra utaalte laaggartaa isii dhalaa malaa. Sagalee haadha amma gartaa. Kanas haadhuma amma tanuu son godhame. Yoo isin gadi utaalte ni utaalta jalaachi. Huccurraa baaftee salaalaatee amma diriyaan ciifti. Haati huccurraa haftee lalala meela siila. Lalaadha amma gartaa Huccurraa haftee sa. irraa haftee jirti. Gartee dubbii Ittiin seenaa amma ka'e. hin seenin. Nin seenaan jee. Aan ajjeefte asumatti. Waan isin jettu laallaa yoo isin gadi utaalte. Asumatti aan ajjeeftu qeechina. Danda'u asumatti aan ajjeeftu. Yaaboo isin dhiiftu gaana. Asumatti aan ajjeeftu amma Anaatu ka'e. qaba anaa qaba. Asumatti aan ajjeeftu amma ka'e ni seena. Onarraa narraa kaameraa kan irraa. Baranuumma seenuu silaa seenuudhaan fedhee seenuudhaan sodaadhee heqe. Garteemma? Gartee? Bani jooni? Aboo ati macirachi dhaabbatu wanti tun sufa utaalte. Otoo amma ka'e yoo hin dandeenye yaa'u. Sodaadhe. Otoo halas gaa'u. Laala dawaan sirrii dawaan qaceellotti cimaa miti kun. Silaa isiidha haadha ammadiin fuudhuu fedhee sodaadheetiin jira kottu. Asumaan xaagaa. Kottu Aan asumatti seeqaateef. Kottu kana bahi dawaadhaan namicha biraa nuuf fida. Namichatti hin dawwalee dubbiin sirrii miti jaal. Gooni naa keessa seenee ifa jeesa bu'ii. Awwa si jeesanii micciir kiyya dhaabbadhu kaayaa kee. Haaduu. Intalti baddu anuu bar. Haaduu. Qabu jirti moodii oolus. Haadha ati haadha waan isiin hojjettu dhaqas waan biraa yaadda labii.
mirkaneessa. Caqasi gaadhaa ammeetu waan isin jettu. Ajaa'iba ajaa'iba. Dubartii heddummina laaltu. Maal immoo? Dubartii heddummina mana keessa laalu. Mee wallaalee amma qa'ee. Wallaalee. Ati wanti ulaa banne sirra utaaluun ol dachina irraa dhaabbata. Wallaalee mee. Ayfaan dhaabsaa dhaabbu. Haya. Suutaan tuqeessu. Waa takka quban qabdu dhalaalaa soola. Mana keessa laa. Yoo. Bishaan dabasa ayya. Bishaan hindi sitti nyaanni nu jira. Maqasa kana hin ta'e. Waan akkas balaa Maaliif dawaa waan hin godhadhee jiru fuulaa takallee harkan. Maaliif? ija kee kana Dawaa jira. wanta naqee jaarsa kan ergu haqa immoo kan sana siile jaarsa guri irra iji namaa guru. Intan kanseesta lalaame be achi kan fadura. Intalammaa Maaliif? Ashamaa harka fuuna kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirtanii isin jechaa bakkuma saniin jira bakkumaan kaleessa sa'a tana taa'een taa'u jira halkan keessa deebi'ee taa'e naaf haa maqayii wajji jira haa maqayiin amma na dhufe. Akkasitti daawwattoota keenya egaa isinillee nu daawwadhaadhaa waan irra keenya nu hubadhaa isinin jenna waan kana bilcheessinee jirra haadha amma baasuudhaa fi amma wanni irra jirru an dubbii dawaa fixeetiin dhufe dawaa tolcheetiin nama jajjabaa jabaan rabbumaa nama rabbii gaditti waa hunda tolcheetiin dhufe akka isin gabbaatu godheetiin dhufe miciyyoolleen dawaa jabaadha godhatte jaan gizeen arraan tana waan kana tolchuudhaaf deemee hubadhu sheeyni isin bira dheexisanillee naayimanii sheeka qawwii nama ammaan tan dhufe nama jabaadha hulaa seenuu fi dalaguma siitiin akkasitti daawuu gartee akkasitti lafarra na shorroysitee dhugaadha amma micciirarra asriitti dhufeetiin qoonqoo fidee fi achumatti jabanaa tokkos goonee wajji achin seenin asin sokoisin jeeni bira deeme amma saaretti sheeka bira deebi'ee jechuu waata akka deeffadhee dhufe ammaan ol seenu deema jarri gaamana keessa jiranii dhalaadharra waa haadhaan qofaa midhalaan biraatis bira teessee kanatti gartee shiratumu jiran nama qabu deemaniif nama biraa ka qabu deemaniif hin beekneni micciirri idaana ni qabnaa micciirri jechuu jiranii dhalaan tun sheeytichi kana jennaa himee kunoo namtichi irraan tana biroo oole micciirumaa itti dabalanii micciir mana sana kan seen jaa micciir abadan seenu malee jee as dura qamee as durattiin du'aa jechuu jira kanaaf gaa daawwattoota waan irra geenyu nu daawwadha amma mana seennee jirra micciirachi duraan kaan jarri sun gadii isin baane waan nyaataniif waan dhuganiif wallee waan amataa wallee mana keessa kaatteetiin daltii waan kana daleeji takka shayxaanaaf fidaaf hin beeyne kanaaf daawwattoota keenya amma guyyaa guutuu asiin oleemi guyyaa guutuu gadi hin baane oggu takka gadi hin baane ka hordoftoota keenya egaa biyyatan ammaas fincaaniifis namni hin dararuumi qilleensaan baattis hin dararu namni waa hunda mana keessaa qaba jaayiza qaba namni biyyatan waa hunda kanaafuu guyyaa guutuu nama maala gabba'uun agarree. ifaan dhaame qabu. Keenya laal ji'a laal samii laal ifa laal hordoftoota keenya ala bakka idaa irraa isinii marrasan jirra. Mul'annu laal hordoftoota keenya garuu hulaa san dura jirra hordoftoota keenya laala isiniin agarsiisu. Ono laala maqaanis kana. Daawwattoota keenya gaarra nuti wanni waan kana isin gammachiisuun keenya noolamu. Maaliif isin gammachiifna nama hidhame kana bira dhaabbanneetiin anis baasaa qophaa'eetiin micciir kana niin gargaaraa haadhati mana isaatu mana keessatti fayyaa nagaan deebi'uu qabdii fi anis muradhee waan Awwa galatoomi bar namni maal akka kanatti garaa saafiitu hin jiru bar. Dhugaadha. Maaliif hangana walii godhu baanne maal walii godhu. Waan kanaanis namtichi akkana sarara akkana kaayete sarara kana laalee sararri kun dhalaa hedduutu intala bira jira waa muunaadhaa fi haadha ammadii fi isii qofaa miti jee namoota hedduu bira jira jee namoonni hedduun bira jiru kun nama isiidhaa wajjin shiratamu jiru
dhalaan ture gool geesse laanuu. Yaada garagaraa uumte. Yaada garagaraa kana uumtee kaan akkana goona kaan akkana goona. Jaarsa kiyya tokkoon akkana godhetti jee taanis jaarsa kiyyaan akkana godha. Us maal akkana qalbii jabaata uummanni dhalaa jedhamu shamarree kun. Shamarreentu wanni isiin qalbii akka jabaatuuf jaarsa biraani taa'ammaan ta duratti shamarreen duratti jaarsa jabeeffachuu akka jaarsi harkaan baane waa godhachuu feeti. Naam. Ammaan tana ammoo jaarsuma kanaawuu dhiiftee jaarsaas ifi inni akka gabboon feetu isiin akka utaaltee kabiraa barbaadachuu feeti. Ta'ammaan tana jechuudha. Rakkoon bakka tana. Rakkoon bakka kana jirti waan ta'eef. Hordoftoota keenya egaa shira uumuu jiran jechuudha. Walitti qabamanii shira uumuu jiran manni kunoo manoo manni kanuma barmuunaa irraa kan qabuu jirti jee barsheetichi miijin talti goddaanaa. Arra laal ifaaf irraa dhaamsan hordoftoota keenya ifaanuu kabiraa ibsate. Ifa kaameraatti ibsannee. Ifaanuu kabiraa ibsate malee isaan ifaa ofirraa dhaamsanii tattaa'u jiran seenna. Mannini sanuma laal manni. Seeni gaarreef dandeessee deemu jirtaa deemgaa. Daawwachiishee na guutuudhaani. Deemgaan sodaatini. Shiishina jettee miti. Daawwagaa asumaan si maraanni sodaadhaa deemu. Ani dandeetu sheenii nu barimee jira. Miciin akka cumaa hundee jee miciin. Miciin bakka isaa dura yoo dhaqee ni qabamaa hojii miciin. Hayyaa deemanii dhaquu ani jee. Nyaatiin naan jee achiis dura geessite. Kanaaf ati obsaan eeggadhuuti. Obsaan dubbii wanta godhe maaliif ni beektaa? Dubbiin akka taa'u seenaa asumarratti. Dubbii adda baafadhu waan isin jedhe. Ati akka aaranii muka dalbanii aareetiin irra bu'ee miyyoo tanaas miidhee irraa kafalettee utaaltee mana seenee na harkaa. Ati gizee aarte ibiddatti isuma darbite seen beeku. Ani amma tanaa hooqa. Ati muteetiif wanni isin rankaan gowwaan. Maaliif waan si beeku? Sirra laalladheetu man dalagu waan hin dalagu. Tamam. Narra laallattu malee waan dalagdu hin dalagin. Taate. Maaliif? Anatuma sanuu silaattiin seenaa. Anatuma sanuu silaattiin seenaa bara. Maaliif yoo nam lamaan waliin qabamne eenyu barbaada? Ana haadha ammatiin barbaada yoon ala jiraadha haadha amma barbaadee baasuu hin danda'a. Yoo waliin qabamne namni lama ka qabaa jiru faayidaa walii qabu hin qabu jechuudhaaf hin adaa wanni jee malee an silaa niin du'aa baree fi huniin ajjeesa. Osoo waan nama ajjeesaa taate. Amma dubbiin namtichaasa yoo ka dhugaa taatu taate. Ulaan tanaa bara. Dubbiin namtichaasa ka dhugaa taatu taate. Ani gaa waan namti wanni waa lallaatuun jettu hunda dhugoomsu deebee ta'an quraanumaa fi heerumaa shari'aarra jiru du'aa'uma adda addaatiin hin beektaa waan hin dalagu dalagaa. Du'aa'ii malee hin dhiise waan kan hundee gaafa kan ta'u badhee. Dhugaa. Amma. Anammoo itti na deebisuu deeman gaama kaa'e. Ani ittiin deebu raayinsi qaba waan ani du'aa'ii waan hin baradhee jiru tiyyaa waan san hunda darbiti. Kanaaf anammoo guuttodheetiin deemu jira bishaan zamzamni beektaame. Aywa. Bishaan zamzam amma kana. Ala keessa kaatu maaliif ala keessa? Bishaan zamzam ala kanaan kaa'e laal ulaasan jala jiraate nagartu laa. Bishaan kun maali ni beektaa? Bishaan kun wanni inni godhu ni beektaa? Dawaadha bishaan zamzam kun. Ayatul Kursiyyiidhaa fi suuratul Yaasinii fi suuraalee gartee adda addaa kanarraa qara'eetiin itti qara'ee bishaan sanitti achi kaa'ee bishaan kana bira wanni kutaan jirtu. Ammas ayata ayatul hijaabaa kan gartee. Anaamaan goone naan dhufeetti iddoo saasa. Shayaaxiina jinniitii fi kan insiidhaatis hin qarqarree jira. Salaata fi salaattee uduu attee yoonii fi si uduu qabu waan san daleetti. Alhamdulillah amma ishaa'ii salaatee tiin uduu qaba. Bishaan zamzam kana ittiin facaasa. Si ol kannuu bishaarree. Bishaan naa waliin kanneen bishaan yoo isaan dubbii godhaniin bishaan gabbee fudhadha. Waan isaan haasa'uu jiraniin godhaasaa. Asin dhaabbamoonii caqasta. Asuma dhaabbadhuuti asuma dhaabbadhu. Si caqasa. Caqaseetiin waan isaan jaanis irraa fuudhu. Hayyee yaallaa deema. Eeggadhu gaa awwoo eeggadhu. Haasa'u jirti. Haadha Ahmadiif bira kaanii kan haasa'u jira. Awwaal caqasuun fadha kaanis. Caqasuun fadha kaanis.